Mee ture shillimaanni gaafii reefii argadheen. Shillimaata anas si kenna, giiftii si kenna yoo amma gaaffii deebiste, gaaffii inni amma gaafatu gaafadhuun isa. Ayyee, nu gaafadhu. Mute irra jirta. Ayyee, si gaafadha. ከኔ ቀጥሎ ማን ያለው? ኑራ። እ? Hin argatte, hin argatte. Maal jedhee? Nuura. Maal jette sila? Nuuraa jedhe ka. Lakki. Lakki, lakki, kaarraa si gaafanne bara. Gaafiidha bara. Gaafiidha kun ishee. Nuura dhagaa'e. ከአንተ ቀጥሎስ? ከኔ ቀጥሎ ማን ነው ያለው? ከኔ ቀጥሎ ማን ያለው? ከኔ ቀጥሎ እ? ሲበቃ። እኔ አይደል? አንተ ቀጥሎ ስምክ። ከኔ ቀጥሎ ማን ያለው? ስምክ፣ የአንተ ስም አገኘ። አይደለ? እሺ። አንተ ልጅ ና። ከኔ ቀጥሎ ያለ ኡመር ነው። Maqaa faazarii። ከኔ ቀጥሎ ማን? Maal aan hin beeku. Surree jennaare. ከአንተ ቀጥሎ አባት። ሻዶ አይደለም፣ ፉአድ ሻዶ ሊሆን። አባት አይደለም። ከኔ ቀጥሎ ማን ያለው? ልጅህ ይላሉ። አባት፣ obboleessa kee አንተ ስምክ አልተገኘም። አይደለም። Okay፣ ማንም። ከኔ ቀጥሎ ማን ያለው? ማንም። ከአንተ ቀጥሎ ያለ ልጅ ነው። No፣ ከኔ ቀጥሎ ማን ያለው? ከኔ ቀጥሎ። لا إله إلا الله። እንዘይኑ በቃ አርቦ jira፣ አርቦ፣ አርቦ። የአንተ ልብስ። እህ? ልብስ። አርቦ። አይደለም። No። ኧረ ኧረ የመቀለዳ ወላሂ ቢላሂ። ከኔ ቀጥሎ ማን ያለው? አዴ ነው ወረቃ ና እሱ። Inni irraa bakka waan muluu ni dadhabee. ሞክሪ ወላሂ። Guys, laala እንዴ, ilmoo kee inni maqaa abbaa kee jenne dhabni bara. Namni wahii deebisee jira. Namni wahii deebisee jira. Argee jira garuu. እንዴ safuudha. Eenyu maqaan? Obbolaa kee, lubbuu kee. Namni wahii deebisee jira. የሆነ ሰው መልሶታል። ሂክማ መልሳለች። Hiikmaa ጻፊ ተመልሰሽ barreeffama maal laalla? ሂክማ ጻፊፍ። Gaafii qabaanilleen namni deebise shillimaa. ከኔ ቀጥሎ ማን አለ? ከኔ ቀጥሎ ምንድን ነው ያለው? ከኔ ማን ያለው ማለት ነው? ከኔ ቀጥሎ ኒ ነው ያለው። ለካ ፊደል ነው እንዴ? ስለ ፊደል ነው እንደምታ አይ mood qabateera ወላሂ። አዎ፣ mood nu qabatte rabbii kiyya. ከአ ቀጥሎ ምን አለ አትልም? ብሎ የለም። Sartan koo isin magaalaa gudditti Itoophiyaa dhayxanii? Hai, inni fideliidha isa. Yoo adeero rooba jira. Abbaa kunde. Kontoroon hin jirti ilaalame. Kontoroon hin jirti. Maali? Maali kun? Maal jedhe? Afaan Faransaayii? Maa inni control. Warri nama adabu tokko hin jiru achi keessa. Milishaa jechuu barbaaddeeti? No. Bira milishaatu jira malee. Yeah, milishaa. Milishaa dheesa. Gaafii kee gaafadhu bee miina dhisi. Gaafii gaafadhu mee si deebisnaa. Gaafii gaafadhu. Qabatu xiqqoodha. Gaafadhu mee gaafii gaafadhu gaa. What? Ashi. Gaafii wayyaa ammallee isin haa gaafadhu ayyee. Mokkortaan. Wannaa beektanii snail yookaan qandaa'uxaa jechuudha. Biratti qandaa'uxaa jedhama afaan Amaaraatiin. Maal jedhama iyyuu wanni lafarra akkana deemu sun snailii? Snailii? Snailii afaan Oromoo maal jedhama? Qandaa'uxaa jechuun Maraafuu qandaa'uxaa santu jira. Boolla meetira 6 keessa bula. Isin galee guyyaa tokko keessatti meetira 3 ol deema, lama gadi deebi'aan bula, ammallee guyyaa lammaffaatti illee ammallee sadii achi ol deema, ammallee lama gadi deebi'ee bula jechuudha. Guyyaa meeqa keessa buluu danda'a? Gara deebimi. Snailiitu jira. Snailiin kuni boolla meetira 3 keessa gadi bu'a jechuudha. Sorry, meetira 6 keessa. Boolla meetira Yaa dhufaadha. No, gara biyya manaa galaara. Then Maal jettan nama amtan isaa? Dhaggeeffadhu, gaaffii mana guutuu gaafataa jira. Ayi. Tol deeme meetiruma 6 12 walirratti darzan. Meetira 6. Darzana 12 walirratti. Gaafii awwala. Akkami siin galleessee ani koo indeet argee. Na dhagaye. Indeet argee. Na dhagaye, meetira meeqa gadi bu'a? Meetira 6. Boolli meetira 6. Boolli meetira 6. Boolli meetira 6. Guyyaa meetira 3, guyyaa meetira 6 san keessa guyyaa 3 ol deemu. Lakki, meetira 6 san keessa bu'ee guyyaa tokko keessatti meetira 3 ol deemee lama gadi deebi'ee bulu. Sigalee ammallee guyyaa lammaffaallee meetira 3 ol deemee lama gadi deebi'ee bulu. Guyyaa meeqa keessa? Guyyaa meeqa keessatti miti? Guyyaa 6 ol deemee guyyaa jahallee gadi deemee 12. Akkam beektaa, gizee awwala meetira 6 san guyyaa lama gadi bu'e. Ergasii sadii ol ba'e. Ammallee gadi deebi'ee bu'e. Ergasii illee sadii ol ba'e. Ammallee gadi deebi'ee ba'e. Qarashaa guyyaa 12 jecha. No. Argadhee jira umurii. Maal ati argatte reera argatte? Argadhadhaan. Hin arganne. Daarzaan. Illee hin arganne, inni Hin illee hin arganne, hin arganne. Isin lachuu hin arganne walii gala. Bilisaa nama koo. Okora guyyaa 6 jedha namni wayii guyyaa 30. Qileen tabar kana ta gara Oromoo kaasanii lafa jala bishaan baasan sani. Boora galmoodha. Garuu namni baay'ee wahii argatee jira. Namni baay'ee wahii argatee jira. Gin reasonii barbaada. Sababa. Sababa barbaada jechuudha. Akkamitti? Guyyaa 18 argadhee jira. Argadhe 18. Eenyu olii si baasa? እሺ mee awwala inni irraa eegalla. እሺ, bye bye boy for life. Kosseen. Bad boy. Bye bye boy ነው? Bad boy. Bad boy. Maali afaan Oromootiin hin tsaafatu haa? Bad boy for life. Bad. Follow illee takka qaba. Harkisuus hin dandeenyu, cufatee jira. Ol seenee jira. እሺ ayyee እሺ warri afur jettan argatanii jirtanii maraafuu Kaalid cabsi. Yaani Kaalid yookaan cabsii. እሺ inni illee hin danda'amu. Itti aanee. Kaalid. Ayyee sababan. Makii makii nanake makii nanake bibii makii makii laa kunoo fayyadin. Makii miidhu biyya Oromoo kan Khalid Mute godhee jira haasa'u jira. Dubbadhu. Sababni isaa Come on. Maa mute godhatare? Useetuma afur jeesu. Ayyeeshi namichi aanu seensi. Useetuma afur jee bakka sababa isaa osoo hin beekin. Eshi. Garuu yeroo baay'ee eshi. Alhamdulillah. Koottaa seenaa warri afur jettu. Warri afur jettan ergadhaame. Kan cabsii argateera beekaa, garuu yeroo baay'ee isatu afur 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 jechaa ture. Argatee jira. Joona ermaa jidhaan. Guyyaa afur. Eshi, Fu'aad HD seensisime. Fu'aad HD. Moderatoroonni seensa isaanii yoo nagarree. Ooruu. Moderatoran qabaatan. Warra afur jedhan naa seensisiin ishee. Mee sababa himaa qaba. Seenaa egaa isin harkisaan jira bara. Joona sun hin jammarre. መንግስት ባለበት ሀገር አሁን የት ሀገር ነው ታግቶ የሚሞተው ሰው? መንግስት ነው የታለ ተገዛ። ለምን አይገዛ? ለምን እንዳይሆን አያስገባም? የት Maki. ማን ታግተው? አይ ስለምን መታገድ ነው የሚያወራው? ስለምን አንተ ነው ጠረይዝ ወደ እንግዲህ Warri commentii bara warra zoonii afurusee jaabar bakka yoo seenuu isaaniituun beekan. እሺ buusi. Warra afur jedhan seensisi ayyee ishee. Boolla keessa bu'ee boolla meetira 6 bu'ee jechuudha. Guyyaa tokko keessatti meetira 3 ol deemee lama gadi deebi'ee bula. Ammallee maaliif jennaan hin beektan, akka zigzagii deema jechuun, akkana like ol ol gadi ol gadi deema jechuudha. Kanaaf jecha Guyyaa meetira 3 ol deemee lama gadi deebi'ee bula. bula. Guyyaa itti aanullee Guyyatti guyyaa meeqa keessatti bahuu danda'aadha? Baheellee sababni isaa maali? Akkamitti bahuu danda'eedha guyyaa? Guyyaa lama gadi deemee sadii ol, guyyaa lama gadi deemee lama ol ba'ee miti. Afaan Arabiitiin waa bitata. Meetira 4 akka ittiin miti. Sadii ol deemee lama gadi deebi'ee bula. Ishee guyyaa qabdaa. Baheeti moo amma akka keessa hafee keessatti hafee Bu'a malee bu'ee keessatti si taa'ee Jalqabaa sadii ol deebi. Lama gadi deebi. Lama achii qaba. Ammallee sadii ol deebi. Lama gadi deebi'ee miti. Guyyaa lama gaafa jalqabaa gadi deebi'e, guyyaa itti aanu lama gadi deebi'ee guyyaa 4. Yooyyaa yooyyaa, harka fuuni. Harka fuune, harka fuune, hakiim. Deesii. Mutaa. Makush. Maal sila har'a gaaffii qormaataa nuti seensistan ati? ያው ለጨዋታ ያህል ነው። Taphumaaf jennee ta'e yeroo. Gaariidha, gaariidha. Meesii yaaluu nama. Mokkori yaali. Meetira 6 gadi fakkaata laftichi. Guyyaa jalqabaa sadii ol deema. Lama irraa gad deebi'ee bula. Steppii takka irraa qannasee jira. Guyyaa lammaffaallee steppii takka san irraa ka'ee sadii ol deema. Darajaa afuraffarra ba'a. Afuraffarraa ammallee lama irraa gad deebi'a. Darajaa lama bahee jira. Guyyaa sadaffaa immoo jechuudha. Darajaa lammaffaa kanarraa ka'ee sadii ol deema. Shanaffaa dhaqa. Lama irraa gad deebi'a. Darajaa sadii bahee jira. Guyyaa afuraffaa immoo tunuyyuu steppii sadii ol bahee ja'affaratti bahee. Bahee jira achi siriidha jechuudha jaaffaa baheera. Maal gocha gad deebi'a? Deebi'u bakka. Kaarboteera. Rabbi isa baasee waan deebisa. Sirriidha. Deebiseera. Deebiseera. Deebisee. Deebin deebi'eera bannaatiin deebisee. Badee jira. Calculate dha malee bara deebii lamni martu deebisee afurii calculate godhudha. No, salphaadha malee. Ani waan akkana kana waggaa 4 dura beeka. Akkana. Mee gaafadhu, takka takka gaafadhu. Okay, anas hin gaafata. Ishi qoy qoy, anas hin gaafata. Haakimiin baaletti dhalatee Diradawaatti yoo guddate ilkaan eessatti baasa? Comment cufi. Erga irratti. Erga irratti baasa. Karatti baasa soo karaa deema. Gaaffii waggaa beekaa gaafatta. Gaddaan ibsi rakkoo hin boo'in.